طيب، سورة الكوثر. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا نت ربي جا إنا نت إنا نت أعطيناك في خلنا يا نبي محمد. إنا نت أعطيناك في خلنا أعطيناك في خلنا الكوثر خيري هدو في خلنا الكوثر خيري هدو خيري قدو في خلنا يا نبي محمد. كوثر بدأت قد في خلنا إنا نتي أعطيناك في خلنا الكوثر خنا قدو في خلنا لكن صدقك. إنا نتي أعطيناك في خلنا يا نبي محمد الكوثر خيري هدو بدأت قد خنا قدو في خلنا فصل إيغا كنتاتي فصل صلاة لربك ربي خيتي الصلاة ربي خيتي الصلاة فصل صلاة لربك ربي خيتي الصلاة ربي خيتي الصلاة ونحر قلم ربي خيتي قلم ربي خيتي قلم صدقات وان قلموس قل ربي خيتي الججة فصل صلاة لربك ربي خيتي صلاة ونهر قلم إن شانئك أرسنك سن إن شانئك أرسنك إن شانئك جبنك سن هو إني الأبتر إسات كتابة أتربي في الصلاة قلي إن شانئك أرسنك namni yeroo hunda si inni yeroo hunda si aarsu sun fattaa inna shaani'aka jibbaan kee ka namtichi akkaan si jibbu sun huwa inni al-abtar isaatu citaa asara hin qabne ati khayrii hedduu sii kennine obsi salaati rabbii keetiif jecha qabi shaani'aka jechuun arsaan kee yookaan jibbaan kee jechuun inni si jibbu sun takkaa inni si aarsu sun nabiin ijaa rabbiin huwa isumaatu al-abtar citaara citaa jechuun bakka asii achi kan deemne ka asara hin qabne jechuudha ka ilmoon irraa nafne jechuudha ka asarri isaa goggogee jechuudha al-abtar isumaatu citaara rabbii keetiif jecha صلاة. طيب ترتيبني سورة ترتيبني سورة يرو هند قرآن يوبو بهرسا خنسينتو سجدين دي سجيتين سورة سورة وجه ولدت هدتا قم يو جلا ولدتو يو قبا قدمتو ولدت هدتا قم أما دا تركان في قريشي يوخان كافرتوني غافت بريرا ربين لكم دينكم ولي دين ديبسيت أكتاني نبي محمد في مسلم توتا فران أي نبي في ور نبي جل ديمكم أمة نماز تتومت أمة نماز تقومت ور آمنتي نماز قبجو جئتي قرآن تيمين برسي. طيب أمنتي نماز إساني فكا خبجو قرآن keenya nu barsiisee jira lakum diinukum waliya diin nabiinis nagaya kan balleessu miti warri nabi jala deemus ummata nagaya tolchuu jechuudha warra amantiinis waliin nama buusuu miti warra kun kaafira kun muslima jeette nama guuree harki islaama jidduu wal kaa'uu miti jechuudha warri nabi jala deemu kun quraanni akkasin nu barsiisa. Amma ajjannoon immoo achuma keessatti lakum diinukum hin akkan sossobamne. Laa a'budu maa ta'buduuna walaa ana a'budu maa abadtum jedha. Abadan shirkiin qarqara kiyyan baasu, ammoo dirqiin keessanin na naqutti abadan hin fuudhu, shirkiin qeebalu. Ammoo diin kee amantiin teessan isiniif haa ta'u, anis kiyyaan naa taha, walitti nu wajjin haa jiraannutti Quraanni warra amantaa lamaa walitti araarse jechuudha. Dirqiin kana fuudhe Rabbi biraa hin dhufne. Egaa dirqiin akkanaan hin ta'u. Eegas booda amma gaa silaa'uu musaara'aan shirkii fi toohida jidduu, mushriktootaa fi warra toohidaa jidduu, muslimtoota nabi jala deemna ji'uu fi nama jala deemna ji'uu jidduu, Quraanni yoo karaa isaa irratti takka daandii isaa irratti walii galan malee haa gadiin si dhiiba kun jee kunis waliin si dhiiba yoo ta'e hin ta'u. Ammoo nagayaan akka wajji jiraatan Quraanni ajajee ture. Diin keessatti, amantii keessatti immoo walirratti rorrisuu fi walitti kanarraa kanan nama garagalchuun ummatarraa gaafasan Qureeshiin akka nabiin Rabbiin tokko jechuu tana dhiisuuf qabsoon siin dhaabbanne. Hanga guyyaa qiyaamaattis shirkii fi toohida jidduu hin dhaabbattu. Tayyib, amma gaa maal jaanii amma maqaa isaa balleessuu jalqaban? Sa Muhammad sanyii hun qabu, wanni inni horu jiru kun ololaadha. Inni tokkichaa yoo du'e namni isa dhaalu hin jiru. Dhalaan ala qabdi, asaran qabu jaaniiti nabii kana sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Rabbiin gaa hikmaa bultii mana isaa tana keessatti ilmaan isaanii kennu keessatti hanga kanneef kana ni beena. Suuraan sababa itti buute qabdi. Sababni isin itti buute nabi arrabsuu jalqaba. Maal jechuun? Asarrisaa dhaabbatee jira, ilmoon kunoo dhalattee jalan guddattu, inninuu faanattuudha, namni isa dhaalu hin jiru. Isa firraa harabaafachiifnaan tasaa isumaa wajji dhaabbatti. Diin islaamaa kanatti hogguu namni amantiin takkaa toohidaan deemu namtichuma santu wallee nama diinsa. Lakki, nabiinuu tuunaan diin hin dhaabban. Nabiinuu amantii yookaan toohinni namuu fixraasaatiin dalaga malee namaa jecha hin dalagu. Namaa jechaa miti tafa qabattee deemtu. Waan sheeni kee amaanaatti kenneefi miti. Waan takkaa namni hangi tokko sitti himeefi miti. Laa, diin keeti, aqiidaan amantii keeti leeccalloo mataa keetiiti bakka. Osoo si qofaas taate siif leeccalloo. Malee waan namni irratti si kaasee irratti waan si godhee nama deeggaruuf takka nama jala deemuuf gootuu miti aqiidaan. Aqi toohinni kee. Amma gaa Rabbii subhaanahu wa ta'aala gurbaan arraba nabi sababii amma tun waan Rabbiin nama godhuu beeka. Dhalaa namaa kennuun takkaa dhiira qofa namaa kennuun, takkaa dhiira dhalaa wal keessa namaa kennuun dalagaa eenyuuti? Dalagaa Rabbiiti. Namni hogguu gocha Rabbiitiin namaan arrabsa jedhee dalagaa Rabbiitiin si tuqe, siinuu walitti hin jiru, ati waan si yaachisuuf hin qabu. Dalagaa keetiin gana. Hogguu waan Rabbiin si godheen takka waan gochisii harka Rabbii jiruun gaafa maqaan si balleessa jedhee sikke, abbaan si godhe sun, abbaan sitti akka namni kun akkana siin jiru si godhe sun, isaa fi isaatu walitti malee ati na jabaataa jechuudha. Sii miti hogguus fakki jira. Amma nabiin waan kana sa ilmaan kunoo dhaqqa silaa waanni tun waan kheyrii taate, silaa wanni Muhammad deemuun tun kheyrii taate, takka tujjaarummaanis nu ol taha, ilmaanis jajjaboo akka keenyaa kana dhala. Kunoo ta fuudhuus hin dhaltu, ta dhaltus dhalaa malee hin dhaltu, asarri isaan jiru maaltu isin yaachiseeni? Yoo inni du'e hangana firraa haanuma obsinuuhi jedhaniiti kennaa ilmaaniitiin dhaadachuu fi nabi arrabsuu jalqaban. Amma wanni kun Mee eenyutti yoo si taate si mufachiisti? Rabbitti si mufachiisti moo hasiin jee si mufachiisti moo? Amma wanni kun gaa dalagaa Rabbii waan taateef, waa garii osoon karaa isaa deemuu namni imaanni isaan guutamne ha taja'anii fi isa wajji wal dhoorkuuf wanni kun dalagama. Gabrichi bakkitti fatanaas dafee kufu, bakkitti fatanaas dafee dabru, hogguu mushkilaa yookaan wanni isarratti walif fakkaatu tun sheyxaanni waan akkanaa hogguutti fidu. Amma yoo namni tanaaf qalbii ka qabu ta'e, itti taate wanni tana. Waan kanaaf jechuun san irratti Nabiin gaa sallallahu alaihi wasallam xabiyaasa hangi fuudhe takka ilma tokko qofa dhalteef. Ibraahim Maariyaa yogguu dhaltu xiqqeenya du'e. Khadiijaan ilmaan hedduu ni dhalte, silaa dhiira afur ni dhalteefi dhiira sadi ni dhalteefi, dhalaa afurii fi dhiira sadii dhalateef. Dhiirti sadeenu cuftinuu xiqqeenya du'e. Rabbiin ammoo ummata isaa isaan qaraayisuuf akkana isa godhe. Islaaminaa wanni dura dachii kanarratti ibsuu dhufte, dhalaan nama akka taatu himuu dhufte. Dura dhalaan namaa miti osoo amantiin Islaamaan dhufe. Dhalaan hayawaana bifa namaarratti namaan kaddamuuf Rabbi uumee jechuun beekti jaahiliyyaa. Naman turre, dhalaan namaa miti isaan biratti. Dhalaan nama tahuu mirkanees durri mirgi dhala namaa amantiin Islaamaa murteessuu dhufte hogguu dura dhuftu, afaaniin Suuratun Nisaa jee dubbachuu qofa, Quraanni dubbachuu qofa osoo hin ta'in, nabirra qaraasise. Wanni tun yoo keessa namaatti dhiqamte malee hin mirkanoonte. Hogguu dhalaan dhalatte gandi dhokachuu ture, takkaa dhoosatti awwaaluu turan, takkaa hogguu guddatte awwaaluu turan. Nabirra qaraasise. Nabirratti ati kan imaana qabu kun yoo as keessatti waa sitti dhufan dubbi keessa kennaa dhiiraa fi dhalaa irratti jechuudha. Nabirra qaraasisuudhaaf jecha kana godhe. Isaanii yogguu dhalattee obsuu hin dandeenye, isaa dhalattee fi duraa duutu laal haa walitti. Dhalaan takkallee duraan duune xiqqeenyatti, cuftinuu heerumaniiti abbaa manaa tahanii akkasitti haayisa booda duutee jira. Dhiirti takkalleen immoo hin guddanne. Nabiin abtarii jedhanii, abtar maqaa jiru facaasan. Abtar jechuun nama ilmoo isa dhaaltu hin qabne, ka sanyiin isarra dhaabbattu jechuudha. Maqaa kana namtichi tokko baase, akkasitti olii gad oofan. Amma Nabiin gaa sallallahu alaihi wasallam aararraa wanni isa godhan isa aarsitu. Waan dalagaa Rabbii isa godhaniitu isa aarsaa jechuudha. Akkami gocha Rabbii seera uummanni kun? Jee yogguu inni mufatu, Rabbiin Nabiin osoo karaa deemu jiru ummata hedduu wajji osoo karaa deemu jiru, karaan inni irra deeme ni urgaamu. Sahaabtonni jala deemu jiran. Namni osoo deemuu takkaa osoo taa'uu bobbaa ni deema. Nabiin sallallahu alaihi wasallam akkamitti Rabbii fi dalagaa mucaan duraa bu'ee kalee yookaan eda isaa tana wajji wal qabsiisanii dubbii waaqee harkattee deemu jirtu tana, Nabii yeroo takka ogguu qalbiin isaa kuttee, kana jalat suuraan dhufte. Inna ogguu Rabbiin du'uun yaa maashaa Allah, dura kalimaan Rabbiin isa dubbiseen nuti je'een. Rabbiin ta'ziiman li nafsihi inna ogguudu nuti jechuudha. Isa qofa if guddisuudhaaf, abbaan fedhe alaafannatatti hin qabu, wajjin qabu. Nuti hogguudu kitaabun linnabiy a'xaynaaka sii kanninee jirra yaa Muhammad. Ibraahim kee yoo du'ees, yoo dhiirti sii guddachuu baattees, yoo ilmoon qabdu siin jahanis, a'xaynaaka sii kannini alkawsar, badhaasa guddaa sii kanninee jirra. Rabbiin waa sirratti himatee ammoo waan kana godhisin jechuu deema. Alla dhufe suuraan onnee namaa tossosu. Nabiin gammade, ol laale samii. Innaa nuti a'xaynaaka alkawsar jechuun kennaa guddoo sii kanninee jirra. Kawsar laga jannataa jechuttis ni fassarama. Laakiin kawsar qofa akkan taaneef kennaa guddoo akhiraa fi addunyaa qabattu sii kanninee jirra. Hiikkaa waliigalaa akka qabatuuf kawsar akkasi fassara. Kawsar laga janna, maqaa laga jannataa kan Nabiin qoftiin kennamuu taa'u san. Badhaasni. Laga jannataa ka Kowsar san dhugaadha, Kowsariin keessa jira. Kowsar san qofatti hin fassaramu. Inni har'a rakkate Kowsar boruutiif gammada. Kowsar jechuun kennaa guddoo, badhaasa guddaa sii kenninee jirra. Hogguu jennu, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, atuu hogguu Rabbiin si uume kana siin jedhu, takkaa waan sii kenne ta'e irraanfatte qabda, takkaa waan sii kennuu deemuu jira, siin gammachiisuu deemuu jira. Nabiin gammadee isa qofa dubbisa. Quraanni a'xaynaaka jechuun kaafattiin isa qofa, laakiin maal godhi jeen? Waa lamatti himi. Ajaja lamaa keessa jira, gammachuu lamaa keessa jira. Ammaas gammachuun takka kan kennaa addaan hin cinne guddoo guyyaa boruu Kowsar itti dhaquu taa'uu fi khayrii arraan tana qunnamu sanii keessa jira. Gammachuun addunyaa irrattii fi akhiratti, gammachuun lammaffaa aduwwii onnee isa gubde san Rabbiin irraa qabbaneessuu keessa jira. Ajajni immoo yeroo hunda hogguu waa sii godhu Rabbiin waan si ajajee jira. Kanaafuu kaattiin faayii fatihiyyaa jedhaniin kennaa guddoo sii kennine. Fasalli jechuun eegaa kennaa guddoo nutuu sii kennine, atiis salaati jechuudha. Magaalaan jannataa bitii gurgura abadan dhuman jirre, rafishni lafaa guurrachuun hin dandeenye. Samaa kenniteeti, waan sii kennaniif gatii kenniteeti harkatta malee, nasriinis gatii kennitu malee hin dhuftu bara. Fasalli lirabbika wanhariin gatiidha. Salaati Rabbiif jecha qalii waan qabdu nyaachisi. Ilmoo sii dhalatte, dhalaa fi dhiira sii dhalatte irratti haqiiqiyyaa godhii nyaachisi jechuudha. Udhiyyaaf qabaattu godhii nyaachisi jechuudha. Sadaqaas isa qofaaf jecha qalii nyaachisi jechuu keessa jira. Waan Rabbi ittiin dhihaattu godhi. Ta waan inni sii godhuu ati kallattiin harkisuu baattus haadhainaa kasii kenninee jira jechuu keessa jira. Namni khayrii dalagu hoodhoo kenniifii miti ka dalagu. Suuraan sababa saniitti buufame. Wanni nabii fi nu qaraasifte garuu barnoota guddaadha. Dura maal kan jedhu suuraa dabre wajji wanni isiin nu qaraasiftu lakum diinukum waliya diin, innaa a'xaynaaka al-kawsar, walaa ana aabidun maa abad, zalaalam shirkiin gabbaru, ani aqiidaa tiyya abadan gad hin dhiisu. Waan fedhaniin mala dhalaaf sii kenninaa, tujjaarummaa feete maallaqa, yeroo hunda shirkiin nafsiyaa wajji, shahawaa wajji, horii wajji malee hin qubattu, qubattus hin teessu. Aqiidaan immoo waa takkatti hin haajamu. Dhabduus, arkattus, gammadduus, duutus, jiraattus, toohidni kee toohiduma kee. Amma gaa yoo yaa Muhammad, mee amat tokko keenya gabbarree amat tokko keetirratti wal haa taanu, wajjin akkana akkana haa taanu, lakum diinukum waliya diini, ati wanni ati garsiiftu hogguu lakum diinukum jechuun sababa aqiidaa ta'e gadhiisutti hin bitamin jechuudha. Maallaqaanis ta'u, kabajaanis ta'u, maqaanis ta'u, adda aqiidaa ta'e gurgurtee tujjaaromu, adda aqiidaa ta'e kennitee waan haasayaa fi duniyaatti kasaartu jijjiiramu, wanni hundi sirraa haa hafu, ammoo waa hedduu sii goone, aqiidaa ta'e hin jijjiirin. Innaa a'xaynaaka al-kawsar, waa hedduu sii goone, aqiidaa ta'e hin jijjiirin jechuu keessa jira. Boruu siif goone jechuudha. Anaa miti ka jechuu jiru, beekaadha Rabbuma. Innaa hogguun jiru Rabbumaatu nuti akkana sii taane jechuu jiru. Hidhanni Quraanaan suuraa lameeni waa hedduu sii goone ajjannoo kee, walaa ana caabidun maa abadtun hin sharafin jechuudha. Nuti Rabbiin waa hedduu siif tahe jechuudha. Wanni ati gargaarsifattuun ammoo kan itti ajajamte salaataa fi waan Rabbi ittiin dhihaattu si qaraase waa lama. Sunis maal? Rabbii keetiif salaatu. Isa qofaaf yoo salaatame, lirabbika jechuun isa qofaaf yoo salaatan, gurra barbaaduuf osoo hin ta'in, duniyaa argachuuf osoo hin ta'in, akka Rabbiin namni ibaadaa salaataa fi soomanaa wanni godhuuf bare. Dirqama Rabbiiti, aakhiraan itti milkaawa, duniyaa fi aakhiraa milkii tiyya je'eeti dalaga, jannataan itti hirkadha jeeti. Rakkoon ajjabaatte immoo salaanni haanarraa eekuufin. Eeka yoggus shirkii duniyaa jedhaniin hogguu rakkoon sirraa hiikkatte dhiisuuf deemtaa jechuudha. Lirabbika, Rabbii kee qofaaf salaati, arkattus, dhabdus, aartus, gammaddus jechuudha. Irra hedduu suuraan namni isiin dubbisu jirtu nama osoo salaatu, osoo ibaadaa godhu, osoo Rabbi sodaatu, aduwwiin aarsuuf takka aaruuf jecha waajiba balleessu dubbisu jirtu. Muslima callaa safara wal dhaabbachaa hogguu aare ilma aaramaarree jechuu. Hasbunallah, arraba keenya Rabbi nu haa tolchu. Muslimni muslimumaani salaata sababii saniin dhiisu, booda aansu, masjida irraa hafu, sababa aaraatiif jecha. Nama kana dubbisirra guddaa waa hedduu sii taane, takkittiin tun ibaadaa ta'e tiyya sin dhoorkin jechuu Rabbii. Nama hiraar duniyaatiifis rakkoo waan Rabbiin isa godhe irratti kan dallanu jechuudha. Ilmaan dhoorkuu ta'a, duniyaan itti qallachuu ta'a. Osoo inni nama Rabbii ta'ee safarawwan dhaabbatuu isaa amma ibaadaa nama tolatti if beeku, rakkoon haallitti mimicciiramuu danda'a. Hangafa kanaa baatee bara keessa wannan taatu. Hogguu dura callaa hogguu taate, booda fatanumaa sirraan dhumin siitu waan 5 waan daqiiqaan 5ffaan si irre daqiiquma xiqqisatti 5 sirraa jijjiirte jechuudha. Osoo akkuma deemtu deemte sirraa guutamti. Wanni sirraan guutamneef waliin qixxaatini bakka itti yakkatte yakkatte. Takka guuttee takkaan jallatti. Irra hedduun nama salaatu gara haadha abbaatiin gadiin ni kufa. Takkaa gara jaartiitiin kufa. Takkaa gara ilmaaniitiin kufa. Takkaa gara obboleeyyaniitii fi nama jaalachuu dhabu kufa. Waliin qixxaatini. Hogguu Rabbii wal si qixxeesse gaa. Kara tokko sirraa tura hawaa namatu hedduu rakkoon sirra ture. Innaa a'xaynaaka al-kawsar, waa hedduu fi taanii salaata jabeessi jaaba. Ayyeema waan ta'e namuu yoo yaadatanii yaadu. Yeroo hunda salbiyyaatuma wahuma Rabbiin si godhe qofa dura guuraa olin jechuudha. Wahuma Rabbiin si godhe. Wanni Rabbiin si godhe dhoosin jirtu. Akkana. Yeroo hunda wahuma Rabbiin si godhee kaanii nama hin jaalanne faaf godhee si fajaa'atu faa dhoorte, kun hikmaa Rabbi. Yeroo hunda wahuma si godhe qofa dura guurte, dubbii teetii wajji daliila hin barbaadu. Saboo dhiiroo namaatu wallee likkitti hin jirtu. Waa kanaan nabiin likkitti hin jirre kan namtichi kun arramsu likkitti hin jiru. Akkana maaliif nabi gaafuma mucaan ati jaalattu tokkichaan dhabdee harkatte sirraa du'e, maa Rabbi wallaalture? Salbiyyaatu hamaa kan gurtu. Sii barsanuu saffalawwan dhaabbatu kan sadaqatti duude duuban mucummaan tokkichaan ati jaalattu ka tokkicha sanuu amata meeqa keessa takka dhalaafa ilmi dhalaa keessa dhufee ni mi'aawa jedhanii. Suma akkasitti bakka immoo humaa fuudha beekatu ajallitti ga'ee kutaa. Duuba Rabbi qabdaafi innaa a'xaynaaka al-kawsar, waa hedduu sii kennine, fasalli lirabbika. Aboon isaa hedduu rifatee salaata kana booduma salaatu innuman taane jechuun baaka jedhamu suma keessa irraa du'e malee. Fasalli kayyatuma salaatii hogguma rakkoon as guuramte qofa xiqqolla keessatti hin kufin jechuudha. Keessatti hin kufin jechuudha. Salbiyyaatuma wooma Rabbiin si godhe qofa of dura guurtee akka daawwitiin daawwachaan oolin jechuudha. Inna shaani'aka immoo akkasi garaa si gube sun aarsaan kee sun jaaba Rabbiin takkaa amma dura gaa jalqaba dubbadheetin jira, warra akka Abeelaa, akka Fir'oonaa, akka Qaaruun nama tokko tokko dubbate malee Rabbiin Abii Jahal Quraana keessa bu'ee dubbate. Fir'oona uummata Muhammad. Rabbiin yeroo hunda bifa maqaa namaatiin miti, gocha namaatu hammeeffata malee namni namummaan hin hammaatu. Inna shaani'aka, duuba nabiin gaafas inna shaani'aka jedhe. Ilaa yawmal qiyaamaa inna shaani'akaan numa jedhe. Inni si gubu sun, inni garaa si gube sun, inni akkasii akkasiin jee sun si beeka kan. Anis wayin si beeka. Isa qofaas si beeka. Huwa damiirii yarji'u ilaa man? Namticha sanitti deebi'e. Inna shaani'aka, aarsaan kee sun badhaasaa fi ofiiti Rabbi irraa sii dhufee bar. Huwa al-abtar, isumaatu citaadha, ati asarri kee hin dhaabbatuu jeen. Namtichi wanni inni see ilmaan heddumminaani siin dhaalama see. Ilmaan heddumminaan sanyii nama gaarii tahuudhaaf jecha shirkii sirraa sin deemtu nama feetee hoo ta'e kun. Maallaqa hedduu qabaachuuf, kabajaa guddoo qabaachuuf, aangoo humnaa qabaachuuf baaxilli sirraan deemuchi. Nama qabaachuuf. Baaxilli wanni Rabbiin hin feene abbaan kowni kana harkaa qabu isuma achi hin deemu. Aqiidaan nama dhabuudhaaf Rabbiin tokko jettaan isa. Ati nama dhabuuf, asara dhabuuf, homu ta'uuf hin lafatti mana hin qabne jechuudha. Inna shaani akki namtichitti yaadee nabi arrabsuufi akki Rabbiin itti hiike adda adda. Rabbiin immoo nabiyyoonni diin yookaan toohidaa isaanirraa dhaalama malee sanyummaan miiraasni dhaalamu hin jiru. Wayi jira? Hin jiru. Huwa al-abtar jechi namticha saniittuma dhaabbateeti ka Muhammad hangaa irraa qaraamu jira jechuudha. Man huwa al-abtar? Eenyu citaan duuba? Isa san. Diin qofaanii miti. Ilmaan hedduu qabaachuu ture namtichi sun. Cufa isaanii ajalli ni geesse yeroo sanitti. Nabi Muhammad xiqqeenyatti dhiirti duraa dhumte. Isaa dhaabachuu ni jalqabe, cufa isaanii vaayirasiin seenteeti ilmaan dhiiraa sun irraa dhuman. Achi qofatti hin dhaabban. Kan eessumaa fi gara garaa talakkaawwattu illee hin hafne namticha sanirra. Akkasitti Rabbiin abtar namticha san godhe jechuudha. Suuraan wanni nu barsiiste kabajaa dhalaan qabdu, hogguu dhalaan sii dhalattu badhaasa dhalaa argachuu keetiitiif jecha hoolaa tokko korbeessa tokko qabtu si ajajji. Gammachuu saniif. Inni biraa kan dura hogguu kutte wanni as keessa nama jiru san, wanni as keessa nama jiru dhiiraa dhala adda babaasuu fi hogguu dhiirti sii kennamte jaalattee ittiin suni waan namni yoo ati toohinni sirraa haqe, Quraanni kun yoo sirraa haqe malee sani masani Rabbiin haquchi. Hin haqamtu? Ni haqamte kaa eegassiifni booda nama haqamte. Eega akkasuma akkasii Rabbiin fasalli li rabbika wanhar dubbate, salaataa fi qalma dubbate. Namni yeroo rakkate, yeroo haasinni itti bu'u, yeroo rakkoon itti dhuftu, yeroo aarri itti dhufu, yeroo yaadni itti dhufu, yeroo sii fi Rabbi jidduu balleessuudhaaf saboo adii kun oolumaan fiiga jetta zamana kana sumaa masjida ce'uu garra, sumaa salaata jee deemuu garra, waan siitu hin garre hasiin dursi dhufa hin dhufu. Bash bash qul a'uuzu birabbinnaasii dawaatti goonee eegallee nu godha tafsiira maal qaraate yaa akka waan daladdee uuni saabbanne atiyyuu guyyaa uffata oolta magriba shaayitu sa'aa namni waan guyyaa dalagee fi waan boruu karoorfatu masjida teessaa siin ja'a. Qul a'uuzu birabbinnaasi, malikinnaasi, ilaahinnaasi ogguu jennu biratti maal jenne? Min aljinnati wannaasi bira dabrinee jira sana akkasi haa sansaniin dabarreeni amma sirraa dhufu immaa si waraana jechuudha. Waraansa waan sirraa waraanuun hin qabu, waan Rabbiin si godhe faan si bira waan Rabbiin si godheen gaafa namtichi si dubbate siifi isa jidduuni akkasika dubbii siifi isa jidduu miti gaama dhaalu sirraa qophii godhuu deemu akkasii bar. Ati immoo san keessatti hin kufin gaa. Haasidummaa irraa wanni guddoon gabricha kuffistu gaa hogguu sii fi Rabbi wal lolchiisuudha. Akkana gaa anumaa salaata dheengadda jalqabee kopheen hin bareedduun hin kalee bitadhe fuudhamte jee kute jee maal jettaan? Kophee kana fuudhamuu immoo Rabbiin hikmaaf beeka. Namtichi kun dhugaaf dhume yoo hijibaaf dhufe dhiiroo jechuu adda baasuu deemu. Yeroo hunda hogguu ati khayrii takka jalqabde fitinaan ni guddattii beeksatu. Keessaa bahuu fida akkasumaani yeroo hunda akkasuma gaa. Ijoolleen hogguu qormaata qoramu jirtu hanga fatanaa fixxittatani jirti. Akkas haa hogguu keessaa baate if duuba qofa hin deebisin. Ati khayrii waan duraa hin qabne goonaan shaytaanni si jinni si jala galfa. Laakiin innaa a'xaynaaka al-kawsar takka tasiree. Rabbi sheyxaanni yogguu sin mul'ise taay waa hedduu sii bahe. Si waan boru kaayyatu dhabe yoo taarraa si dhorke kam taate? Taarraa si dhorku wajji jaartiin dhalageessee mana haakimaat baqaysuuf deema yoo siin jee kam taate? Tana gubbaa mucaa kee tokkicha dhukkubni seene kam taate? Tana gubbaan ittiin gahee dukkaanni tokkichaan qabdu balaa jettu yaa waa hedduu sii fannee taa'e. Taa'i, hin iraarinii taa'e. Hin yaadinii taa'e. Takkittuma dhabde qofa daawwitii gootee ilaalaan oolin, hin iraarin jechu. Inna a'xaynaaka waa hedduu sii fannee salaataa fi Rabbi dhiyaachuu kana jabeessi. Lakkuma duniyaa harkattuun, lakka ilmaan sii fannuun, lakka kabajaa harkattuun salaata jabeessi jechuun keessa jira. Amma gaa wanni ati godhuun sirra jiraatu dalagaa ta Rabbii Rabbiif dhiifta, wanni sirra jiru Rabbitti dhiyaachuu kee qofa. Maal heddummeessita? Salaata heddummeessi jechuu, obboleessoo. Lamada wana har jechuun waan qabdu qalii nyaachisu jechuudha. Rakkoo guddoo keessaa wanni hatattamaan nama baasu waan lameen kana, salaataa fi garaa kana beela baasu. Wanni tasaatti musiibaa sirraa deebisu hin jiru. Faaximaa fi Aliyyi ilmaan lameen qaban bakka takkaa dhukkubsatanii, ijoolleen hafuura dhootee onnee qaqqabatanii, nabitti himna, lakkiin himnu, waan balleessinee jirra, maal haa goonu, haa soomannu, haalii idila soomana sunna Rabbitti haanna jedhanii ogguu furaan geessee isaan waa dhiheeffatan, ulaa dhadhabe tokko, "Hey, yaa miskiinaa, guyyaa 2 qoonqoon nyaanne, waan ittiin Faaximaa kootu itti kenni," jeen. Cufatti kennan. "Maal haa nyaannu? Bishaan kana dhuunee haa tatteenu. Soomanni guyyaa 3 godhaan borummaa isaanii sooman." Ogguu furaan dhihaatte akkamittaan jetteen ajaa'ibina dhiiroo, akkamii guyyaa 2 oolan jetteen ajaa'ibina. Ogguu furaan dhihaatte ulaa dhadhabamte, eenyu jennaan, kunoo mucaa daa'ima akka mucaa isaanii tokkocha yataamaa abbaan qabu garaan kiyya na beerawee jira kan jedhu. Allah kakaleessa kaantu kaan daranii har'a wajji bu'an fute, har'aa isaa sooman. Guyya sadaffaa yogguu soomananii furaan dhiyaatee magaa soomanaaf xumuratanii waan babbareedduu godhatan. Hey, dandin jenne, eenyu jennaan, yaa waan akkanattiin islaamni qabeena hidheetiin kunoo mana hidhaatiin jira, qoonqoo nattiin kennine, nam tokko na biyyaafanne, garaan na halawwateetiin waan hin kutadhu dhabee bahe jee tokko. Allah, kuni amanuufuu taate galli jeeni ifaatin qaallichi tuma nyaatee shahadaa qabatee kute jaboona biratti sallallahu alaihi wasallam. Islaamni ka nama nyaachisu kana malee, ka garaa agabuu waa nama dubbatu kun, ka rakkoo fi osoo naman gaafanne kama namarra buusu kanaa miti. Nyaannaan garaan kun somaa ta'e beektan aqiidaa nama jijjiirsisu garaa yoo Rabbi sodaan. Yaa obboleessoo, gaamma haalii sadaffaa hogguu dhaqan duruu dubbii isaanii isa laa nuriidu minkum jazaa, jarri faaruun barbaadu. Duruu dubbii isaanii wal geesse, haa hogguu dhufan gammachuu, ijoolleen fayyitee bara isaa. Ijoolleen dhukkubsannaan garuma Rabbii horeen isaan ijoolleen fayyita lachuu hin nabittis dhiirti qulfi beeksisa Muhammad dhufee fayyisuu hin danda'u jedhanii ta'e ofirratti ol dawwala. Ijoolleen fayyite hogguu nabitti dhaqan, hayabuu maal taatanii kan Rabbiin isin faarsen? إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا، عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها، يوفون بالنذر ونفوسا جيد ربي، ويخافون يوما كان شره، ويطعمون الطعام على حبه مسكين وسوق قول تجرتم مسكين ياتسا، ويتيما غيا لما يتيما ياتسا، وأسيرا غيا صدفا وجيما ياتسا جيد، وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا جيد. ربي suuraa waan ni'maa jannataa hunda himeetu dhalaa jannataa sitti hime. Duuba osoo Faatimaan beeloftuu dhalaa irratti himaa jira. Niimaa yaa fi osoo Faatimaan akkasi guyyaa 3 beeloftee jannata barbaadde jirtuutu huuraleen ni hima jee Aliyyiin hima. Inni Muhammaa hima. Mee barbaade fi huuraleen hin dubbanne jedhamtiin suuraa kan keessatti duuba. ويتيما وأسيرا akkasitti hogguu ati sirraa sirabuu hogguu beeku. تقرب إلى ربك بالصلاة يا أخي، صدقان garaa kana beela nama baasii jeen. Akkas النبي صلى الله عليه وسلم waan qabu lubbus ta'u qalee sadaqaa irraa sadaqaa waa keessa jijjiiran tanaan beekisa. Dafee si murala. Balaa duraa dibaaf biqilis tajirtuu dhaamsiti, balaa adduun tullee sirraa deebisi jechuudha. Mokkora jalaa saniin bahuu dandeessa. Inna shaaniyaka huwa al-abtar. San immoo anaa fi isa walitti si jedha si aarsaa oolu san. Akkasii akkas si godhe san. Yaa akii dubbiin namni si godhe qofti Rabbi si wallaalchisi. Teessee hiikaan oolini sin ja'a bar. Deemii dalagadhuu Rabbi kadhadhuu salaatii soomani bakka. Salbiyyaatu nu guurtee abaluuf akkas ta'ee akkana akkana akkana. Hiraariif hin taa'inii waan boru dhufu hin beektu. Akkas ja'a Rabbi. Ta hafte galtee sitti hidhaata ka abbaa kiyya. Isaatu harka baasu jira. Azaanuuf deemaan se'a. Maal jette sheekh? Ni deebite? Ee haya ta'u. Tayyib akkitti Rabbii keetirraa waa argattu gaa yaa obboleesso. Kheyrii hundarraa akka hin cinne wahuma Rabbiin si godhe qofa akkaataa namni siin tuqe teessee hiikaan oolinii jechuudha. Abtar jechuun nama kheyrii hundarraa cite jechuudha. Namni tokko tokko kan abaarsa qabu hin beeyne, ka bakka isatti taate hin beeyne, ka hulaan rahmataa hundirraa cittu ni jira. Qabxiin guddoo wanni akkasii namatti taatu namaa gooruu dadhabuu fi nama nagayaatti balaa yaaduudha. Inna shaani'aka namni diin irra si aarsu, namni waan Rabbiin si godhe irra si diddiru rahmata Rabbii irraa isaa citaadha jechuudha. Isaa citaadha yoo rizqiinis ta'e, ilmaaniinis ta'u, fayyaanis ta'u, nama fayyaa irrattis nama tuqu haa ta'u. Waa hunda namtichi sun rahmata Rabbii irraa citaadha. Abtar jechuun ilmaan qofa dhabuu jechuu miti. Duniyaas numa dalaga itti bahuu hin danda'u. Ilmaanis numa arkata cufti jalloodha. Takkaa maqaas numa barbaada itti bahuu hin danda'u. Yeroo hunda namtichi sun balaadha jechuudha. Yoo kaan ta'e yoo takka iji yoo 10 isa jiraatte kun 10 Rabbiin isaaf ta'e jechuudha yaa obboleessoo. Tana sharafaan waliin ammoo Rabbii sin goone fatanaa gadi keessaa fi kheyrumaa fi kheyrumaa fi jiiti Rabbi wajji wajji nagaya ta'e inna shaaniyaka huwal abtar akkas ja'a ammoo namni sababa aaraatti Rabbi wallaala sababa aaraatti wasanaa bahu aboon aarin gaa Rabbumaatu akkana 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 boodeef Rabbiin maal na godhee miti jee kan lolu takkaa Rabbuma sanuu hin beeku kajuus jiraachuun mala hasbunallahu wa ni'mal wakiil jecha aaraatii fi rabshaan ta'u sii fi Rabbi jettuu wanni dhufe Rabbi wajji walitti turuuf sirritti eeggadhu jechuudha inna shaani'aka huwal abtar akkana ja'a Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Kawsar jechuun laga jannataa qofatti hin fassaramu hin jedhu. Kheyrii duniyaa fi aakhiraa jechuu. Aakhiratti immoo kawsar laga aananii ka takkittii ummanni Muhammad ka karaa isaa deeme qoftiin dhuguu ta'u. Mushrikni irraa maka, kaafirri karraa hafu, munaafittoonni karraa hafu ka namni tokkichaan dhuge ganaa dheebuu ni malle sun. Laga Nabi Muhammad qofaaf kanname ummata Muhammad irra. Saniin Rabbiin isa gammachiisa. Duniyaa tanarra wanni aakhiratti Rabbi sii kennu si gammachiisu qaba jechuudha. Dhiira jannata irraa jannata deemtu Rabbi nu haa godhu. Tayyib. Ara'ayta mee naaf odeessi yaa Nabi Muhammad. Mee odeessi. Alladhii yukazzibu biddiin. Alladhii isa yukazzibu kijibsiisu mee odeessi. Hayyee mee himi gaa nama diin kijibsiisu san.